Namoota siin marsanii jiran irraa yeroo hunda akka si jajjabeessan hin eegin. Yeroo hunda akka si deeggaraniif abjuu kee itti hin himin. Yeroo hunda waan siif gammadan seetee iccitii milkaa'ina keetii baastee itti hin himin. Warri siin marsanii jiran hundi siif gammachuu qabaachuu hin danda'an. Isaan keessaa ka yeroo dhaabbattu akka waliin teessuuf, yeroo tarkaanfattu akka waliin dhaabbattu hedduun isaanii haanni isaan hin hiine hin jiru. Garuu ati kana hin beektu. Yeroo meeqa gorsa gaafatte? Yeroo meeqa hamilee akka si godhan gaafatte? Yeroo meeqa pilaana kee baastee itti himte? Haa guddatu, haa xiqqaatu if gaafadhu. Maal si gorsan? Itti milkaa'uu dandeessee? I don't know. Maybe yoo guddate nama lama yookaan nam tokko argatta. Ha dhugaan siif gammadu, siif amanamaa taanaan yaada kee share godhi. Garuu yeroo hundaa miti. Waan hojjechuu feetu riskii fudhadhuu dalagi. Maaliif maatii kee hin taane shakkinaan itti hin himin. Bu'aan kee haa mul'atu. Hurkaan kee bahee maal keessa akka dabarte haa dubbatu. Ha dur sin deeggarinis dirqamaan si deeggara. Ha si deeggaraa tures daranuu si deeggara.